dafa kophee baafadhaa harka wal qabadhaa jechuun ajaja yeroo namaaf hin kennine nutti bahee jira. Ashamaa daawwattoota kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa 39 miidiyaa oduu bal'inaan amajjii 31 bara 2024 dafa kophee keessan baafadhaa harka wal qabadhaa jechuun ajaja yeroo namaaf hin kennine nutti kennuudhaan dukkana keessa adeemsisaa dhiphinsaa fi beelli cilee isaan fakkeesseera. Shakkamtoota tahuu isaanii ragaa tokko hin qabne yoo ta'u kophee godhatanii jiran hatattamaan irraa baasuudhaan darban. Ija isaanii sababa hanqina irriibaatiin dunquuquu keessa galchuudhaan eessa akka jiran hubachuufillee yeroo hin arganne jedhan. Miila isaanii qullaa cirrachaa fi ashawaarra adeemsisuudhaan mooraatti seenaa gara galma blookeetii ijaaramee tokkotti isaan geessan. Galma san keessa firaashiin ta'e yookaan afaan akkasumas kursiin tokkollee akka hin jirre himan. Jibbaa nuuf qaban nutti agarsiisaa turan lafa onaa naannoo san jiru caalaa iyya isaanii nama rifachiisaa ture jedhan. Iddoo isaan itti hidhaman san keessa wanti nyaatamu yookaan wanti dhugamu tokkollee akka hin jirre yoo ammas firaasha irra ciisanii fi uffannaa tokkollee akka hin qabne dubbatan. Mana hidhaa akkam dararaa san keessatti hidhamanii hoggantoonni Oromoo yookaan qabsaa'onni Oromoo gurmuu walitti hirkatanii jireenya isaanii kan boriitiif akka abdii hin qabne yaadaa turan. Mirga namoota irratti kan hojjetu fi miseensa zoonii 9 kan ture obbo Fiqaaduu Haayiluu Alii fulbaana 22 bara 2009tti du'a ayyaana Irreechaa Bishooftuu irratti mudate hordofee labsii yeroo muddamaa labsamee ture keessatti booja'uun isaa ifa galaadha. Ari sadaasa 2009 ganama sa'aatii 12:30 irraa ariin 2009 du'a kabaja ayyaana Irreechaa irratti mudateen hordofee mormiin dhalateef labsii yeroo muddamaa kan itti labsame ture. Karaa mana obbo Fiqaaduutti rukutame yoo karaa banus humnoota nagaa uffata siviilii uffatan waliin walitti bu'an. Humnoonni nagaa gaafii isaan dhiyeessaniif waan si barbaannuuf gara buufataa si geessuudhaaf jechuun nyaara guuraa gaafii dhiyeessaniif. Poolisii ta'uu keessan akkamitti beekuu danda'a gaafii jedhu eega dhiheessee fi booda poolisiin tokko waraqaa eenyummaa isaa baasee ergatti agarsiisee booda gara buufata poolisii naannoo san jiru buufata poolisii Faransaay fi Lagasoon geessanii jiran. Labsii yeroo muddamaatiif barri ta'us isaarraa kan ka'e naannoo sun cal'isaa ture. Obbo Fiqaaduun shurrubbee fi tuuttaa akkasumas kophee banaa isaa alatti wanni ofirraa qabu tokkollee hin jirtu jedha. Obbo Fiqaaduu dabalatee qabsaa'onni Oromoo hedduun isaanii dararaa fi miidhaa humnaa olii irraan gahamuu isaanii inni yaadatama. Oduu ammaaf qabannisiif dhihaanne kanuma hanga oduu biraatiin wal deemutti nagaan nu tura. Like, subscribe, share nu gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jedha.